Ummata fiitiif. Manguddoo baddaa Baalee lakkaawi. Takkaa koofiyaan isaaniitii fi imaaman isaanii matarraa hin bu'in. Amantii fi qabatanii saba fiitii fi biyya fiitiif jiraatan. Kabiirri hanganallee dadhabe nuti warri du'aanne. Amantiin adda nu taasifti. Amantiidha. Amantirraa abbaa fedhe jecha hin buunu. Jiruu jireenya nuyi abbaan jiruu sanii. Hawaasummaa abbaan nuyi. Biyyummallee abbaan nuyi. Shakkiin godhin kana. Namni kanarra nu moromuu danda'u ni jira hojii ni soobee duuba. Li'annahu taarika qabna. Taarika dheeraa qabna biyya tanarratti. Sheekkotiin teenya jazaa rabbi isaanii haa kafalu. Taarika dheeraa nuu keessa. Tokkummaa hawaasa kanaa namni eeguu danda'u nuyi duuba. Misooma biyya kanallee namni eeguu danda'u nuyi. Li'annahu diin keenyaan nu ajaja nuti. Waquuluu linnaasi husnaa. Namni kitaabni isaa kana qabu. Namni kitaabni inni itti amanu kana qabu. Waquuluu linnaasi husnaa. Walkalimatu xayyibatu sadaqa. Namni kitaabni isaa kana qabu. Azulmu zulumaatun yawma alqiyaama. Kitaabni isaa kana qabu, kanatti amanu. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmi al-aakhiri falyukrim jaarahu. Namni kitaaba isaa kana qabu ollaa kabajaajuu. Abbaan fedhe sagantaa tana ni qabaa hin seenaa duuba. Isintu qaba. Bu'uura amantii teenyaati kun. Wajji jireenya ni qaraasifna malee namarraa qarootti naa jabu. Wajji jireenya waan si ajaa'ibsiisu irraa. Wajji jireenya yoo barsiifne malee ergisaa dabballee irraa ergisaa hin barbaannu. Katabinaa siimaa kana. Dabbaseen nun qaraasiftu kana ni qaraasifna malee. Li'aannoo kitaaba keenya wajji jireenya qabatu. Laa yanhaakum Allaahu ani alladhiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabarruuhum kana birallee dabri watuqsituu ilayhim inna Allaaha yuhibbul muqsitiin. Aayaanatu nuti itti amannuu kana qaba. Tola walitti ooluu, wajji jiraatu, wal kabajuu. Kitaaba keenyaa qaba kana nama tokko irralleedha ergisallee hin barbaannu. Du'aanni wanni inni ba'atee deemu waan guddaadha. Ummata kana keessa namni bayyanate isin kana namni waa barate. Hasa keenya diin fi diinagdee waan jedhan. Amma amantii qofaami. Diinii fi diinagdee waan jedhan. Amma akkasi ka jiru. Hawaasni muslimaa diiniinis uf danda'uu akka qabu, diinagdeenis uf danda'uu akka qabu. Jiruu jireenyi isaa sirraa'uu akka qabu. Baankiin tun, tun baankiin raammist amma nu duuba jirtu tun baankii islaamaati. Dhala dhalarraa walabaa ta hojjetaa jirtu dhaabbatuuf deemtu amma waa xiqqoo xarafarra jirti. Jiddumaanuu namni as keessatti sheer ta'uu danda'u yoo jiraatan odeeffannoo ustaaza keenya Xaalibuu Ridallaa fudhattan isarraa fudhattanii irratti hojjechuu dandeessan. Baankummaan tun hoggaa hijiraa fi tanaa fi baankiileen biroo biyya kee namni dura dura dhaabbate sheekkotii ta'e. Katabadhu naan si himaa duuba. Anta fi waadin wal caalamu fi waadin aakhar. Nuti laga biroo jirra. Saarat maal jee sirti maghribatan wa sirtu mashriqa moo maal jee fashataana maa beeyna almashriqi maa beeyna almashriqi wal maghrib jee. Wanin an barbaadu baha kutte jee ani immoo dhihan kute jee. Dhihaa fi baha lafti adda fagoodha jee. Waa keessa beekuu dhabuun khaxara ta'e qaceloo hubadhaa.